ma argitee mallaqa qeerroo akkuma kunooti Hacaaluu family jedhanii waa wali qabaati jiran akka argitee gargaarsa yookiin argitee looyara qabanna jedhanii waa'ee looyaraatiif Oromoodhaaf walitti waa qabaa jiran kana qeerroo Oromoo tiifilleef waa walitti qabanii gargaarsa isaanii sochii waa akka isaan godhan telefoonuma kanayyuu argitee kaardiitti naqachuu qabanii waa hedduun namarraa ka irdhatu jira irdhinna isaanii kana guutuudhaaf isaanillee yoo nuti aseetanaa jabeessine isaanillee achi mooraalii argatanii achi jabaatan jechuudha. Familii isaanii bira dhaabachuudhaan nami nama irraa du'e naannoo hunda keessatti galmeessuudhaan argitee galmeessanii nama hagana dhahamee naannoo akkana gudina akkana keessa bakka akkana keessa nama hagana dhahamee madoo jira. Madoo tana karaa kamiin akka hordofuu danda'an karaa kamiin gargaarsi akka dhaqqabuu danda'u naannoo hunda Oromiyaa guutumaan guututti namni dhahameef namni du'ellee galmee keessa seenuu qaba. Akka abidansiidhaafilleef akka taarikaadhaafilleef fuulduraadhaaf akka galmaahee laabareerii addunyaa keessayyuu akka teettu wanni Oromoorra gahe kunini wanni adda Oromoon keessa jirtu kunin la kijiba amma ummanni nafxanyaatiif amaarri gabbahee galmeeffatuu miti ragaa keenya qabannee addunyaaf gabaasuudhaaf laabareerii addunyaatti kitaaba barreeffannee kaahachuudhaaf iyyuu naannoo hunda keessaa namni du'e haga aanaa gahu haga ganda gahutti namni galmaahuu qabaa. Namni du'e galmaahee bakka takka taa'ee ummata biyya alaa jiruuf erganii fuulduraadhaaf kitaabni barraahee akka laabareerii firiidhaan iyyuu akka qoodame ummanni addunyaadhaaf akka gabaasamu akka Amnesty Internationalidhaaf illee waa hundaafuu akka qophaa'u kanallee irratti dalaguu qabanii dhaamsi kiyyaa ka argitee qeerroodhaaf andhaamuu barbaadu kana kadiroodha. Kaan ammoo Abiyyi Ahmad fi taakkalee uumaatiif Shimallis Abdiisaaf an kanurratti dhaadatanii dhiirummaan isaanii Oromoo callaa gubbarratti xuuncaan jara humni jara Oromoo callaa gubbarratti ta'u maaliif warra kaleessa Hacaaluu ajjeesne Joohari qaraal jedhu san ka achirra sirbu san warra argitee isaan beekanii haga mana isaanii gahutti warra isaan beekan jedhu jiran isaantu yaamellee jedhaa jiran maaliif warri sun hin qabamne warri sunin warri argitee ragaayyuu gabbaasee Hacaaluu nuttu ajjeesee jedhan harkaa qabaniiti yoo Abiyyi Ahmad dhugumaan gurbaa kana hin ajjeesini silaa fiigallee hin owwaalu halkan saniinillee gizuma san baasee sa'aa muraasa keessatti fiiganii mucaa hin baasanii asoo akka isaan baanan shaneen ka ajjeesu taate ji'attillee hin owwaalu Abiyyi Ahmad. Balaa itti barbaadatee duraaniyyuu ka diraamaa meeqa akkam itti barbaadatee ijoollee Amaaraa nama 17 naannoo Wallaggaa keessatti qabataman jedhanii kijibaadhaan diraamaa Wallagga irratti tolchanii Wallagga akkasii cabsanii jechuudha. Isaa arda silaa sarragaa argate silaa Abiyyi Ahmad abaddan atoo wanni feete buutee Hacaaluu asoo yookiin namni biraa ajjeesee silaa hin owwaalu ture. Fiiganiini ummata Oromoo jalaa baqateeni haga ammaati qabrii isaa hin eegan akka waan Oromoon baastee sarchi gootuu wayii hin laalan jedhanii qabrii isaa namatti godhu isaa jira isaatiyyuu waardiyaa godhuu fi dadhabetti arda qabrii isaa akka Oromoon hin dhaynee fi faamilii isaatillee uummatarraa eeguu jira jechuudha. Kanaafiyyuu uummata Oromootiif wanni ifa ta'uu qabu. Hacaaluu Hundeessaa wanni nuti gamaa gamana qabanu tokkollee hin jiru namni ajjeese Abiyyi Ahmadiif mootummaa biltsiginnaati. Kuni adii. Silaa mootummaan biltsiginnaa hin ajjeesini nama takkallee ittiin dhiheessan ifii sarchi godhan ufii fuudhan poolisii itti godhan doktoroota itti godhan waa hundaanuu irra dhaabatanii sarchi godhanii kabajaan ummata Itoophiyaa guutuu baasanii addabaabayii masqalaatitti geegessaa godhanii fi akka inni fedhetti silaa owwaalan jechuudha ummata dhibii cabsuudhaaf shanema san cabsuudhaaf silaa akkas godhaa jechuudha garuu ajjeesee akka hattuutitti fuudhee namni wanni godhee miidiyaa keenya guyyuma san dhaamsee ijara keenya hoggantoota keenya hidhee deebi'ee ardhallee gizee ummata Oromoo irra geeraruudhaaf Finfinnee gubbaratti ummata baasee nurratti dhiichisaa oolee jechuudha Abiyyi Ahmadiif mootummaan biltsiginnaa. Kanaafuu ummanni Oromoo rafuu hin qabu. Miliyoona 50 yookiin haga 60 nuti hin dhaadanna gizee mara hin faarfanna nuti ummata miliyoona 50 ummata bal'aa ummata akkanaa jenna garuu keessi keenya onaadha. Silaa keessi keenya ona hin ta'ini Itoophiyaa san keessatti namni akka Oromoo nama barate qabu hin jirudha. Yoo doktora taate
yoo profeesaroota taate biyya alaa kanaa meeqa tam qabna biyya keessa ofirraa dhiisiiti injineerota yoo taate neersii yoo taate warri irra caalan isaanii arda warri yuunivarsiitii barsiisuyyuu hidhaa jiran kanaafuu nuhuu nama gasgahu qabu arda Tigree miliyoona 5 kabajaadhaan jaarsummaadhaan ummata itti erganii haga ammaatitti kunoo kadhataa jiran nuti ammoo dhiirummaa fi humna isaan irratti argisiifatee ummata miliyoona 50 haga miliyoona 60 kaiban biyya ollaa Keeniyaa keessallee qubannu kabaja nu dhabee nu diqqeessee nu tuffate wanni nu tuffataniif maali nuttu uf tuffachiise nutti murannoo hin qabne nuttu wal qoqqooda nuttu wal irratti duula nuttu argitee tokko ol fuudhee tokko gaqqaba nuttu waliin dhageenne nuttu walitti marata hin qabne nutti adda wal cabsee tokko biltsiginnaa jala fiigee tokko asoo namni keenya du'aa jiru wanni nama ajaa'ibu keessa waan ajaa'iba jettanii isin fudhatan keessa nama kalee warra kalee abbootiin jaraa qabsaa'ota gurguddaa beekamaa turtetti arda mootummaa kana waliin dhaabbachaa jira itti qaanfannee salphannee kara waan taanu wallaallee jira nama kalee as keessa biyya tana keessatti ummata waliin qabsaa'aa ture ka argitee doktorootatti arda mootummaa waliin dhaabatee ummata isaa obboleeyyan isaa tagudeedamu jirtu niitii jaartii Oromoo tagudeedamu jirtu obboleeyyan qaban ummanni kun durbi waliin dhalate haati isaanii dubartiidha argitee jaartiin isaanii dubartiidha intala dhalanii qaban Abiyyi Ahmad durba sadi qaba kuno arra diqaalayyuu guddifataa jira diqaalan inni guddifate ilmaan Oromootirra kabajaa qabaate daa'im nama guddifate jechuun jecha sana ittiin fayyadamne ta'uuti inni iyyuu kunoo ka guddifateefu kabajaa ilmoo namni takka ifirraa dhalee darbeeyyuu kabajaa agas geettu godhee akkasi guddisee ilmaan Oromoo ammoo jaartilee jara waraana itti ergee mana keessa gudeechisee ilmoo gararraa baasu jira kuni haqa ilmoo darbamti guddifataa ilmoo namaa garaa nama baasuun haqa kanaafiyyuu namni Oromoo cuftiyyuu haadha qabdanii obboleettii qabdanii jaartii qabdanii intala qabdanii namni dubartii qabu hirrafu yeroo ammaan kana ka biyya keessa hin jirnelleen meeshaa qopheeffatu qaba self defensiidha yeroon kun yeroo murteessaadha addunyaan illee argu jirti akka inni genocide irra dalagu jiru ufiif nama jabaate addunyaan illee deeggarti kunooti mee Tigree maa ittiin sochoone arda miliyoona 5ti akkasitti argitee organize taate ijoollee isaanii ka kutaalee Oromiyaatiif kutaalee Itoophiyaa martuu keessa jiru rarattee arda akkasi sanaxalsiifattee ango humna isii guutuu akkasi mul'iste yoo dhiirummaa qabaate maaliif jara waraana ittiin bobbaasne nuti miskiina harka qullaa obboleeyyan teenna haadhowwan teenna ilmaan teenna ta dhaabattee obboleeyyan teenna kafalmataa jirtu harka qullaa maaliif waraana itti gadi dhiise jaartowwan jaraa gudeechisee ilmoo gararraa baasa bara taa'ee dandaha intalti isaa ilmoon isaa ta hangafaa durba nami durba dhalee qabu ilma namaa hin gudeechisu waraana itti namatti gadi hin dhiisu kalikkii isin galchina jedhanii haga kaleetti dhaadatu jira haga kalee dhiirummaan isaanii walgahii gubbarratti Oromoo argitee ijjannoo duubatti deebii hin qabne kalaalessaa ka keessa deebii hin qabne isaan dhoofnaa jedhe Shimallis Abdiisaa jedhu jiran dhiirummaa san maaliif naannoo dhibiin argisiisa yeroo warri ijoollee Oromoo gizee fixanii reeffa isaanii Baalee fi Arsitti nu galtee Boorana nu galtee Wallaggan nu galte maaliif guyyaa sanii seerri amma nama kabachiisu jiran kun maaliif gaafas hujirran oolin gizee reeffiti ilmaan Oromoo ijoollee yuunivarsiitii keessa jirtu reeffi isii Baalee fi Arsitti gizee galte ka argitee Boorana galte ka Wallagga galte ka nam haati takka faan naannoo Arsii keessa abbaan saman jedhu horii takka caqabu itti gurguradhee barsiifadhee jedhe maaliif jaraaf hin dhaabbatin maaliif guyyaa takka jaraaf hin dubbatin maaliif argitee intala argitee Tuulama ta haakimii argitee keessatti ajjeesanii qalan magaalaa isaan keessa jiran keessatti intala qalamte maaliif waan isiin dubbatin research isiin gootsan intalti Abiyyi Ahmad ittiin garaajuweet gooti moo intala taakkalee uummati itti garaajuweeti godhe hayyee asoo isaan maal dalagan Hacaaluu Hundeessaa du'e yoo isaan hin ajjeesin yeroo hagam mucaan kun itti dhufeen ajjeesu nam hedduu waliin taane haasawaa jirra carraa biraa deebise si kenna wal harka fuunee akka dubbannuu fi waa takka jechuun si gaafachuu barbaada afaan Somaalii waan dubbattuu fi miidiyaa Somaalii baay'ee hordofta. Miidiyaan Somaalii waan laguu gabaa kanaa fi uggura geejjiba irraa haasofnuti maal dubbachaa jiran miidiyaan BBC'n afaan Somaalii
miidiyaan Hargeysa ka Somalilaandi yookaan ka Jabuutii yookaan miidiyaan Mogadishoo yookaan ammoo miidiyaan naannoo Somaalii ka Jijjigaa maal haasawaa jiran? An media Jigjiga de ijoolleen warra Ogaadeen natti erganii laalaa ture sunin akka malee dubbachaa jiranii gizee duraa torbaan lamaan kana mootummaan isaan akka malee hordofaa jiranii waa hundayyuu hedduu hordofaa jiranii mootummaan Itoophiyaa waan isaan hin sihatinitti isaan mudatee maaliif yoo jedhanii nuti injifanne jedhanii asoo isaan dhiichisaa jiranuu sa'aatiin warri ijoolleen Oromoo mandee qabatte asoo hin gahinuu sistemni qeerroon Oromoo argitee eegalte sa'aatii saniyyuu asoo hin gahin hujirra oolee jira. Mukkeelee gurguddoo na akka isaan itti buqqisaniyyuu nun beeyne jedhan. Akka isaan itti buqqisaniyyuu sidee ku soorujjeen hatta manna qaanna jedhan. Beeyta akka isaan itti buqqisanii kararra kaahaniiniyyuu hin beeynu buqqisanii dhakaalee gurguddaa kararratti wanni godhanii karaalee guutuu cufanii Addis Ababaan guutuu wanni seenaa hin jirtu warni bahaa hin jirtu akkasitti itti cufamtee jirti. Guyyaa torba dhiisi Addis Ababaa yoo guyyaa sadi bichaa wanni sun itti dalagamte Addis Ababaan hin beelofti. Addis Ababaa jechuun ammallee jedhan Itoophiyaa keessa Oromiyaan onneedha. Onnee argitee Itoophiyaati. Onnee yoo onnee dhaaban namni hin du'aa. Kanaafiyyuu Oromiyaan onnee Itoophiyaati. Yoo Oromiyaan ummata kana Addis Ababaa onnee isaanii tuqxe warra of maraachii arda Oromotti Oromoo akkana goona jedhanii qabsoo ummata Oromoo kararraa maksanii warra nuti argitee nugusa kingii wanniiti jedhanii of maraachan kana likki isaaniitti deebi'anii ammallee ummanni Oromoo kun waan nun beeyne beekaa argitee nuti qawwee callaa fudhannee danqaraa keessenne nama aduu callaa beeknaa jarri kunoo magaalatiyyuu argitee maaqabii irra keettee kunooti akka isaan hin sochoone isaan godhanii wanni isaan girgireessaa jiranii kanaafiyyuu injifannoon ka ilmaan Oromoo fakkaatti durillee injifannoon ka ilmaan Oromooti ka injifatee lolee waggaa haganaa guutuu qabsootana oofe ijoollee Oromooti ka harka qullaa dhaabatanii injifannoo tana fidanii isayyuu achirra kaahatanii fuudhee warra isa argitee angorra kaahelle hidhan naqee gurbaallee ajjeesee gurbaa argitee sirbaa isaanii beekamaallee abiyyitti mootummaa biltsiginnatu ajjeesee isaalleen addeessanii jiran akka biltsiginnaa mucaa ajjeeste adumaan abitti ajjeesanii addeeffatanii jiranii jechuu kanarraayyuu fudhatanii waan walii dhaamu jiranii Oromoo wanni arda injifatuu dadhabanii mootummarra aanteeti miidiyaa jabaa qabdii. Miidiyaa jabaa isin qabduuf jecha injifachuu dadhabanii nutiyyuu akka ummata Somaaletti Ogaadeetti miidiyaa jabaa akka Oromoon dhaabatte kana dhaabachuudha qabnaa jedhanii walitti himaa jiran. Hagas takka ummati Oromoo amma booda eenyullee duuba deebisuu hin danda'u. Itoophiyaan yoo jiraattellee Oromomaan jiraatti yoo baddellee Oromoon baddii. Abiy Ahmed uf jala hin laalle uf jala waan takkallee uf jala laalle fageessellee hin laalle. Silaa nama fageessee laale taate saba kanatti hin bu'u nama saba argite kama kalee inni Tigree waliin ta'ee ummata isaanii fixaa ture. Fuudhanii jarri jijjiiramte jettee angoo gubbarra keette inni arda gadi garagalee jara deebi'ee jara fixee iban jedhan waan dhibaadhiisi mootummaan Itoophiyaa guutuun walitti dhaqanii ministirii Itoophiyaa guutuu itti fidanii ka Eertiraallee dabalatanii fixaa jiran ummata kanaa. Jedhanii akka malee isaaniyyuu itti dhagahamee dubbatan ummanni Oromoo dhumutti jira mootummaan Itoophiyaa ummata Oromoo fixaa jira waan dhibaa bira bahee dabree militirii elektiriyaa dabalatee ummata Oromoo fixaa jiranii haa ta'uuti haga humna isaanii kunoo ardallee duubatti hin deebine haga jarri teenna hidharraa nuu baatutti abadan hin rafnu jedhanii murteeffatanii jiranii jedhanii dubbachaa jiran akkuma gaarii dubbachaa jiranii ka ijoolleen isaanii aktivistoota isaaniitillee ka akka Hamzaa faalleen akkuma gaarii dubbachuu jira waa'ee kanarra ka jiru. Hayyee Zayituuna hedduu galateeffadha. BBC afaan Somaalii maal dubbate? BBC dhaggeeffatte carraa? BBC afaan Somaalee hin dhaggeeffanne ka Jigjigaa san dhaggeeffadhe fi ka argitee miidiyaa ijoollee aktivistoota isaanii ka akka Hamzaa faa dhaggeeffadhe warri sun ammoo waan gaariirra jiranii Oromoon hin injifattii. Nutis argitee waan isaanii mootummaa kennallee gorsaa jirra harka lafa jalaatinii maal jennaani akka inni liyyuu poolisii naannoo Somaalee akka karas hin deemne
argitee jarri tun obboleeyyanteennaa zulmiidhaan argitee yookiin cubbuudhaan fixaa jiranii cubbuudhaan argitee miidhaa jiranii qabsoo tana isaantu itti ifaajee isaanii in miliksee Abiy Ahmedii kunin waan addunyaan illee ragaadha garuu jarri illee rafaa hin jiranii rabbi haa gargaaruti yoo Itoophiyaa yoo akkana taddaan kaate nutilleen hin cinnaa akkas jedhan ankalee kan irraa dhagahaa ture yoo Tigreen qophooftee jirti argaa jirtanii waraana isaanii mul'isaa jirti yoo isiin nageenni bu'ee namichi kun biyya tana kan nagaa itti buusee ummata hidhaa jiru kana hidharraa gadi dhiise biyya nagaa akka godhu taate biyyi Itoophiyaa nagaa yoo inni jara tana gadi hin dhiisin biyyi nagaa hin taatu Oromoolleen onneen isaanii jara hidhaa jirtu tanatti hidhaa qabdi jarri sun lafa jalatti hidhamtee Oromoon hin rafnu jedhaa jirti kanaafiyyuu onnee ilmaan Oromoo miliyoona 50 fi ka Joohar faan walitti waan hidhaa qabduuf ka Baqqalaa Garbaa faan walitti hidhaa qabduuf argitee haga jarri sun baatutti biyyi sun nagaa hin qabdu yoo biyyi nagaa taate nuti Itoophiyaa waliin jiraannaa waan Somaaleen tun nagaa hin qabnee fi yoo isiin ammoo nagaa ta'uu dhabdee ka biyyi tun akkasumaan ka diigamtee Abiy Ahmed yoo jara gadi hin dhiisin yoo akka wanni kanallee irraa dubbatanii jiran ka jarri kalee Finfinnee keessa baatee Hacaaluu ajjeesnee Joohar tunuu hafe Jooharillee nin du'aa ka isaan jedhesanillee irraa haasawanii jiran mootummaan Itoophiyaa Hacaaluu ajjeesee kunoo magaalaa keessatti ummata walitti qabee dhiichisee Joohar tunuu hafe Jooharillee hin ajjeesna jedhanii yoo isiniif fakkaattu waliin jedhan namicha xiinxaltoota isaanii walitti qabatanii yoo isinitti fakkaattu nama Hacaaluudhaan iyyuu rakkinni guddaan hagana gahu arra deemaa jiru Jooharii aangoo Itoophiyaa guutuyyuu Tigree isin argitan san ka Afrikaanuu sodaattu Afrikaa keessaa lammaffaa moo sadaffaa waraanaadhaan inni fuudhee Maqalee galchi kumbuutara tokkoon gurbaa sayyoo isin arda hiitee akka jarri jettu san ka ajjeesan yookiin achi keessatti ka itti kijibaadhaan ka itti faradan taate biyyi akkam isinitti fakkaatti jennaan biyyi hin diigamti maaliif jennaan gurbaa sirbaa tokko bichaanuu biyyi kunoo girgirooftee biyyi harka Abiy Ahmed Oromiyaa harkaa hin qabu Tigraay harkaa hin qabu kanaafiyyuu akkam isinitti fakkaatteennaan biyyi yoo Joohar gadi hin dhiifamin hin diigamti Baqqalaa Garbaa fi hidhamtooti Hamzaa Booranaallee maqaa dhahanii jara tana guutumaan guututti yoo gadi hin dhiifamin yoo gad diqqaate 50 irraa haga 100 irraa hidhaa qabaa jedhan jarri 9 jedhan nama hedduu si galateeffannaa wanni Oromoo tahaa jira kun nuuf Soomaalillee deemaa jirti warri kun Oromoo balleessinna nurraan tarkaanfate Soomaalillee diiguu deema Oromiyaa irraanii tarkaanfate nutti dhufuufi sirna federeeshiniitii fi mirga sabaaf sablammii diiguu fi Somaaliif dhufaa jiranii sabaa fi sablammiif dhufaa jiranii wanni Oromoo harri jirtu kun borii nuu jirti Somaalii qophaa waan jedhu lallee waan dhagayse. Isaan akkas sanimarratti iyyuu akkas jedhan ka diroo qophaa haa yoo namni nama isaa nyaateedhan sanuu qof dakkiisa cune qofuu dhaafaa hima jiro jedhan isaan waraabessi argitee sareen waardiyaa yookiin jedhan isaanii ganda ofii eeydu. Deebitee horii ofii nyaatte horii dhibiin dhiisti isinitti fakkaataa jedhanii wal gaafatan hin dhiistuu waliin jedhan sareen waardiyaa mana ganda ofii eeggattu itti gad deebitee yoo nyanyee fuutee kan nama ofii kan nyaattu waardiyaa horii ofii kan nyaattu taate nama isiin dhiistu takkalleen hin jirtu in nyaatti kanaafiyyuu namni saba ofiitiif hin ta'in eenyullee hin ta'u Abiy Ahmed hin dogongora guddaa keessa seenee sabni kun saba bal'aadha abbaan isaa jedhan ammallee mallasiyyuu dubbatee jira waan kanaa jaritun hin galleef malee maaliif jennaan mallasuyyuu gaafa Oromoon kaate eenyuyyuu dhorkuu hin danda'u jedhee ministirii Itoophiyaa guutuu ifirraa dhiisi ministiriin Afrikaa guutuyyoo itti dhufe hin deebisuu hin danda'an jedhee jira dubbiin sunilleen ittiin dhagahamne ittiin yaadamne garuu dubbiin sanuma fakkaatti jedhan isaan dubbiin tama mallas jedhe fakkaatti. Haile Sillaasee fi Minilik illee diina ummata Somaalii boolla baasee jira. Namtichi kun diinummaan isaa ka Oromoo qofaa miti Somaalillee balleessuu fedha. Haile Sillaaseen diina ummata Somaaliiti. Minilik diina Somaaliiti. Isattuu Somaalii gargari qoodee asittu nu galche. Abiyyi irrattuu finciluu qabna waan jedhamallee dubbatanii jiranii daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo sagantaa afaan Somaalii zayituuna waan akka gaariitti hordoftuu fi gaafadhe BBCleen akka malee xiyyeeffannaa kenna afaan Somaaliitiin waan kana tamsaasaa odeessaa jira. Ijoolleen afaan Somaalii hordofanii gabaasa kana barreessaa jiranii warri maddeen afaan Ingilishitiif afaan Amaaratiin barreessan akka Rajoo faati Jijjigaa online faati akkasumas maddeen naannoo Somaalii hedduutu haasawaa jira. Sa'aad Yuusufiitii fi Muhammad Saanii Zubeer sa'a dheeraa isinirraa fudhannee zayituuna dhagaa turre zayituuna sagalee dubartiillee waan ta'eef gabaasa addaa
Somali maal yaada jirti maal haasawaa jirti kaayedoo jechuun sabaaf sablammiin ammaan tana kanatti haasawaa jira. Sidaama Somaalii qofa miti. Warri Sidaama akkanatti haasawaa jira sagalee warra dhageettan. Warri Kambaata akkanatti haasawaa jirani. Warri Hadiyaa, warri Kafaa, warri uummata Qimaanti, walaloo warri Jawaarfaa, Baqqalaa fa'aa barreesse Agoofaatti dhagaa jira. Saadi carraa sii kenna daqiiqa takkaa fi daqiiqa lama waan zayituunan jette walumaa galatti haasaa ummata Somaalii keessatti gaggeeffamaa jiru irratti yoo jechuu barbaadde yookaan waan dhageessatu illee kan irra buusuu feetu maaltu jira Saadi? Gabaabumatti obboleettii keenya zayituuna baatii agarraa isa turtee jechuun ni barbaada. Isii kana baay'ee tokko galateeffachuu barbaada. Keessattuu sagantaa OMN irratti yookaan ammoo miidiyaa gurguddaa irratti dhiyaattee wanta BBC fi gartee gama TV haa ta'uuti afaan Somaaliitiin hordoftee akkuma isaan dhugaa jedhan akka jirtu dubbatanii fi namni kun yoo kan bor obboleeyyan isaan cabsu taate bor nuullee nuun hiinu kanaafuu nus orgaanaayis taanee mootummaa kana dura dhaabbachuu qabna akka isaanitti gartee uummata artistiidhaaf akkasitti biyya tana girgireessee mootummaa kana qaccarraan gahee artistii isaanii irraa ajjefamnaan gootonni isaanii ammoo lafa dukkanaa jalatti hidhamaa jiranii kanaafuu uummanni kun callisuu biyyi nagaan argattuu biyyi karamtaanetti deemti kanaafuu ammoo abiyyi ammoo tinuu birmannaadhaaf yoo ka poolisa addaa yookaan humna addaa biyya poolisii isa jennu kana gama birmannaa naannoo Oromiyaatti kaa'aa muddaa akkuma warra Eertiraa fa'aa gartee afaan Somaaliitiin Eertiraa waraanni Eertiraadhaa. Eertiraan dhufee abiyyi akka birmachaa fi ilmaan Oromoodhaaf fiixaa jiruu fi biyya sana akka eegaa jiru hanga masaraa mootummaatti jechuudha. Sabaaf sabalammoon akkamitti akka isaan kuma qaban nu caala jechuudhaan har'a obboleettiin Tendezikuunaan ibsaa jirtu jechuudha. Kanaaf sagantaa akkasii sun qophaa'ee isinis dhuftee miidiyaa kanarra dhiyaattee uummata Oromootiif waan afaan Somaaliitiin BBC irraa dhiyaattee BBC irraa dhaga'ee miidiyaa kanarraa jettee akka uummata Oromootiif ifa nu guutee hayyoottan kennaafuu doktoroota piroofeesaroota kenna warroota aktiivistoota ta'aniifis odeeffannoo kana osoo isheen isiin nu gootee qabsoo kenna nu cimsaa nu xiqqeessa jechuu barbaada. Wanni ani asirratti dabaladhu yoo jiraatu taate wanni uummanni Oromoodhaa beeku qabu tokko jira jechuudha. Mammasaaniinis akka gaarii kaasee jira, Zeetunaanis akka gaarii kaasee jirti jechuudha. Mootummaan abiyyi kun mootummaa Minilikirra akkaan garaa jabaatu mootummaa sirnoota darbanirraa akkaan garaa jabaatu mootummaa jaarraa 21ffaa keessatti jaarraa nu keessa jiru jaarraa 21ffaa teekinooloojiin jiru keessatti yeroo uummanni xiqqaa guddaan baratu keessatti yeroo ijoolleen xixiqqoodharra oolmaa daa'immanii ooltu keessatti dur maqaa jijjiirratti Oromoon maqaa isaatiin mana barnootaan baratuni har'a ijoolleen carraa kana argattee uummanni baratee addunyaan teekinooloojiin feesbuukiin sooshaal miidiyaan tiiviin chaanaalii waan meeqa jirutti mootummaan kun wanni aan sodaadhu tokko ammallee irra deebi'ee akkuma asiin duratti haayila fiidhaa fi hayyoottan teenya qabsaa'ota Oromoodhaa nyaatatti sinni naftanyaadha hayyoottan teenya arrallee akka nyaatee nun jaamsine homaan fiddanii waa takka fiduu hin dandeettan ka jedhu akka hin goone uummata Oromootiif akeekkachiisa. Yeroo kana jennu uummanni Oromoo dhugaa qabna ni falmanna ni cufanna ni mooda irraannes agarsiifnelle muuxannoo qabnas dandeettii itti qabnas tarsiimoodhaan masakamne mataa fi miila walitti qabanne tokkummaadhaan deemaa jira. Keessattuu Abiyyi gaafa inni Oromoo cabsu eegale gaafa masaraa Minilik seene Minilik leenjichaa gar baalolotaan hojjete Minilik biyyattii kanaaf abbaa amaanaa abbaa seenaatti jedhe Minilikiin faarse Minilikii du'e lubbuu ta'uu jedhe birrii miliyoona meeqa baasee masaraa san keessa ijaare Minilik arra inni sana godhu malee Abiyyi tooftaan Haacaaluu Tajjeesii tokko qabxii tokkoffaa sinima. Abiyyi jalqaba naannoo Amaaraa warroota naannoo leellistoota sirna naftanyaa warroota leellisan kan naannoo jeneraal Amaaraatti hoogganamu akka ofii barbaadutti caasaa san diigee Abiyyi foqqolcha mootummaa sababa jedhu ka ajjeefamuu qabu ajjeesee ka hidhuu qabu hidhee dhiifama gaafadhaa jedhanii warri gaafsan foqqolcha mootummaa irratti kaasee ture hundi arra bilisan hidhaa keessaa waan jiran jechuudha. Ka ajjeefame alatti tokko kaarraa hidhaa mootummaa keessa hin jiru jechuudha. Warra foqqolcha mootummaa kaase jechuudha. Warra sirna isaa mormee sirna televezyiinii keessa fa'aa duraan huqqataa taa'etti malee. Mootummaa naannoo Amaaraa warroota Abinii paartii Abinii jechuudha warra Finfinneedhaan bararaa jedhu faana paartii Abinii Baaldaraasii maarree paartiiwwan kanneen mormitoota hunda harkatti galfatee usaa isin na jala deema. An Oromoo akka waggaa 100 ol kaatee mataa waliin qabannetti sabboonummaa isii kirkirsee cabsee jilbifachiisati. Isinummaan na faarsaa izee baan na wajjin hiriir paartii warra isaa jennu Piroofeesar Biraanuu Naggaa jechuudha. Aktiivitoota isaanii ala kanaa gadhiisanii miidiyaa biyyattii keessa jiru to'atanii caasaa mootummaa hajaalaa to'atanii
keessaa fi alaan haala ittiin filannoo kun dheeratu hunda wal ijaaranii tooftaa fi tarsiimoo deeman jechuudha. Kana gidduutti immoo waldhabbiin siyaasaa jarmoota siyaasaa Oromoo wal amanuu dhabuun waliin gaarreeffachuun kana kanatu har'a Oromoo kan gartee abiyyi jalatti Oromoo akka fufuu fi mootummaan kun mootummaa kan wajjin wareegama biraa akka nu kaffallu kan godhe itti gaafatama seenaa hin qabanii sarkaasuun barbaada jechuudha. Abiyyi erga naannoo Amaaraa akka barbaadetti ijaaree booda Oromiyaa cabsuudha. Tarsiimoon inni kaatee jalqaba maali? Oromiyaa akkamitti cabsi? Yoo akkam goone okay. Oromiyaa cabsuudhaaf jalqaba Hayilee Fiidaa jaarraa 21ffaa Jawaar Mohaammed ajjeefamuu qaba. Okay. Ne ajjeefne hayyee. Viidiyoo jira, sagalee jira. Komishiniin poolisii magaalaa Finfinnee dhaqabse bahee ibsa kennee jira. Jawaar ajjeesisuudhaaf caasaan tika damballaashin hoogganamu ajjechaa caalu Jawaarratti aggaamni godhe ture jechuudha. Qeerroon uummanni Oromoo harkatti akkatti bahee bakka jiru buqqee waan kana dhaabsise. Obboloonni keenya kanarra Jawaar wajjin hin dhaban waardiyyoonni isaa lubbuu isaa baraaran jechuudha. Silaa durriyyee tokkoon akkuma caaluun ajjeefame kanatti dallarra seesanii Jawaarin ajjeessu ture. Kaan jara uumama salphatti irraa dhumu fakkaatee jechuudha. Okay. Sun hin taane ittiin milkoofne jechuudha. Achi booda Jawaarin ajjeessuudhaaf jalqaba maal godhuu qaba?